Mallas dura mallatteessu haa ta'u, suuraa tokkoon ilaalaa ture, waan qubatti qabdanii Mallasitti alanni mallatteessu waa tokko taasoftan natti fakkaataa ture. Mee haala sana hin yaadattu? Wanti alanni mallatteessaa ture sana, isin immoo ala ilaalaa turtan sana, maaltu sammuu keessan keessa ture ala sana? Suuraan kun bakka baay'eetti faca'ee, olola baay'eetis irraa oofamaa ture, jiras ta'a ammayyuu. Suni suuraan sun sana afeetti ka'e. Sana afeetti hoogganni Sha'abiyaa Isaayaasiin ka hoogganamu, ka Wayyaanee immoo Mallasuma kophaasaa dhufee, dhaaba sadii taaneetu hegeree Itoophiyaatii fi hegeree Eertiraa irratti maaltu itti aanee ta'a. Kun eega Mangistuun garagalee booddeedha, gama dhuma June 91 na fakkaata. Achi wal geenyee marii booddee chaartarii ta'u kana eega mari'annee booddee, halkan warri isa barreessaa ture, meeshaa baranaatiin barreessaa ture, irratti hojjetaa ture, ganama yeroo kaanee adda bahuuf jennu wixinee chaartarii nutti finnaan, waan keessaa hir'ate jedhee yaade itti guuti jechaaniin jira Mallasiin. Suuraan kun sun kan ka'e sunis saboonni naannoo naannoon isaanii beekamaa akka ta'u, kaartaan haaraan akka ka'u ka jedhu itti guuti ka jedhu, harkuma isaatiin qalamaan waan sana itti guutee akkasitti chaartariin dhalatte jechuudha. Waa'een suuraa sanaa gabaabaatti kana. Namni garuu waan barbaade irraa uummachuu danda'a. Wanti isin ala sanatti guutamu jettanii itti dubbachaa turtanii itti guutamee boodees chaartera irratti hojiirra ooleera. Eeyyee, naannoo Oromiyaa jedhamee har'a beekamu kanaas sana maddisiisuudhaaf ture, waan hir'ate qaba malee. Fakkeenyaaf, Oromoon kaabaa ka naannoo Walloo jiru kun silaa Oromiyaatti dabalamuutu irra ture. Inni amma naannoo Amaaraatti dabalamee sun qaama biraa ta'ee, akka fedhii keenyaatti kaartaan amma jiru kun fedhii keenyaaf dhiisi, fedhii uummata keenyaa iyyuu hin calaqqisu. Dhiphisuun naannoo Oromiyaa kana dhiphisuun karaa garaagaraa irratti hojjetamee irrattis hojjetamaa jira. Malee Oromiyaa waan jedhamtu kana maddisiisa jedheetanii yeroo sana kanan akka Mallasitti dabalu gaafadhee, kana waan anumti uume miti. Waan akka Adda Bilisummaa Oromootti yeroo dheeraa irratti hojjenne, naannoon Oromoon qubatee jiru biyya Oromoo kan ta'u Oromiyaa wanti jedhamu Oromoodhaanis, saboota biraatiinis, addunyaadhaanis beekamuu qaba jennee yeroo baay'ee waan irratti mari'anne isa itti guutiidha ture kanan yeroo sana Mallasitti himaa ture. Gaariidha. Egaa eegasii dhuftanii chaartera keessa galamee, isinillee akka mootummaa sana akka pirezidaantiitti akka yookaan immoo muummee ministirummaatti hooggantanu yaadni dhiyaatee ture natti fakkaata. Mallasumatuyyuu maqaa isin dha'e fakkaata, hin diddan ala sana. Namoonni tokko tokko baga didee warri jedhanu jiru. Namoonni yaraan immoo maaliif didee ala sana carraa Oromoo dabarsee kennee, tunni taayitaa qabatee ture waan jedhanu qabuu turani. Mee gabaabaadhumatti waan sana maaliif diddanii? Hojiin Mallas natti kennuu barbaade akkasii yaaddan kana waan aangoo qabu miti. Waanuma duwwaa tokko natti kennuu barbaade, akkan isaaf hojjedhu barbaada. Sunis itti aanaa isaa ta'ee akka ani walgahii Council of Representatives jedhamee beekamu sana, gumii idda bu'oota kan jedhamu sana, akkan dura taa'aa ta'ee geggeessu barbaada ture. Kana jechuun maal jechuudha? Gaafa dubbiin lallaafaan jiru, yaadni guddaa ulfaataa hin taane jiru. Hojii sanaan hojjedhaa, inni immoo harkisaa hiikameetu waan barbaade uummata keenya irratti hojjeta. Sanaaf aan jechuuf sana godhe malee anaaf yaadee yookaan kabajaa ana yookaan Adda Bilisummaa Oromoo yookaan Oromoodhaaf jedhee hin turre.